هنجاسة إبراهيم بوكيتش ديقالتيتش إلما شرموطة إلما بكت الألتين بين إلما هدى عاتي جلت الألتين إلما قوماتا هاتي باتي رفتين قوماتا هاتي توبيا أوروميا سان كيسة الألتين إلما شرموطة كاليسة أبان كينا كبير حسين يو إسان غر آخرات دنيا إرى غر آخرات التشهيداني أجرت نوارب سودو فيه نو إنجي كينا نو إميماني غران كينا نو مدادا كبير حسين أبني جيتشون أوروميان كبير حسين أبني جيتشون نمان قدات وقود أبي ربي قدت نمان قدات أبي إني أجي كيسا أرغتات أجي كيسا كاليسا نرتب الرئيسة ونين شرموطة ilmi bakka baay'een beeyne ilmi diqaalaa ilmi bukkicha kana biraan ga'a bukkee hangaasaa Ibraahim biraan ga'a hangaasaa Ibraahim dhiirri jiraattee silaa odoo isi jirtu sin kolaaftu dhiiratu hin jirre Oromiyaa san keessa nuti deemiti nurratti garba keessattuu si koomando kaleessa كبير سير رب رحمة إساني هاقولوا يو إسان دنيا الرجال آخرة ديماني جدًا هنجاسا إبراهيم أرجتني جرتني جولة سكوا من دوال إني مريسة إني شرموطة إني متاملو إني كرتو إني جاني كيسة تهاتي بتفيد هذا هيون كأنك أفسان كأنك كبير سين ربي إساني هارا ربي الجنة إسان هاقولوا ربي جنة الآن إساني آخرو هذا جاف بك إسان شهيدانيتي دكتور أبي ميديا بنينو تكنيتي ديكالشتي كلاس إسان نرتي بريسا ولك أمري إساني رتي إلمي شرموطة إلمي بكت الألتين بيني هنجاسا إبراهيم بوكيتشا إلما بوكين ألشي ودوري رسل ألشي هرا إلمان هرجيتا سومالي الرعب دينين بوكسي إساني ودولي قدر عكمو كبير حسين odoo isaan bakketti goona jedhaniitiin odoo olii gadi ilmaan Oromootiif raakaan gara duniyaa gara akiraatitti deemani har'a inni isaan nurratti qoosaa ilmaan sikkoo manda'u har'a barmogoleen nu cabee kaleessa dubbanna silaa waan inni dalagaa oole kaleessa dubbanna kaleessa akkitti dubbannu hin jiru ijji keenya imimmaani nutu beeka Kabiir Huseen nutu beeka ilmaan sikkoo manda'utu beeka nutu beeka warri keessaa dhalate ilmi sharmuxaa nurratti qoosaa nurratti gadi ba'ee nurratti qoosaa odoo uummanni odoo arsiin jirtu hangaasaa Ibraahim namni ajjeesu akkamitti dhabame namni hangaasaa Ibraahim ka ummata waliin dha'u ka ummata jimmaatiif ummata arsii waliin dha'aa jiru hangaasaa Ibraahim yoo ija qabaattan gallaala argaa ilmaan sikkoo mandoo ilma haadha nyaatu ilma haadha saree malabbaa isaa ta'a isa maal jedhaani oole raqa jedhaa oole akka Jawaar Muhammadiin ra'ini isa رأي مناتي أني فاقولوا نياتشزان رأي فروش كان ياتو إسا هرقا إلمان أورمو أدان كوكوتي شري إني ديمون ورا جماتي أورمو جماتي في أورمو أرسي أورمو كتاكو أني نمو نياتشز أجرو هنغاسا إبراهيم ديرتا جيفتا كميت أبامتي أورمو هنغاسا إبراهيم ديرتا أفاني سكمدو كميت أبامتي har'a duwana makeenaa irratti nutti qoos akkami garaa isa nyaatu dhabe Kabiir Huseen akkamitti dhaga'uu dhabame akka diqaalaa miidiyaan diqaalaa tokkichi gabbayeen dubbatin miidiyaan diqaalaa biyyi tokkichi gabbayeen dubbanne waa'ee Kabiir Huseen nutu beeka ilmaan biyya isaattu beeka miidiyaan isaan dubbanne gabbayeetti san keessa argatee nurratti barreesse ilmi sharmuxaa ilmi harree irraa uumame harreen gaangee dhalchaa ilma jinnii irraa uumame kun jinnii keessa yoo jinni kaafiraa irraa uumame hangaasaa Ibraahim yoo dhiirri jiraatte Oromoo ilmaan arsee hangaasaan Ibraahim akka nu keessan baane ilmi harree akka Adaamaa keessan cabsee nu keessan baane hangaasaa Ibraahim ajjeesaa du'a lafattuu du'aa jirtani hangaasaan Ibraahim du'ee ajjeefamee ilmi arsii tokko isa ajjeesee haa du'u ajjeesaa jira mootummaan isin fixaa jira mootummaan isin irratti biteeyyuu isin fixaa jira har'a namicha garaa ofiitiif waan nyaatu dhabee qolleen sareen diqaala bukkeedha hangaasaa Ibraahim dhiiraa miti aslan dhiirri gadi baati Jawaar Muhammad biyya abbaa isaa keessatti laphee dhiibee akka barbaadee deemee akka barbaadee dubbata nadhichi hangaasaa Ibraahim jechuun nadhicha bukkeedha hangaasaa Ibraahim bukkee waa lama qabu dubartiin leemite hangaasaa Ibraahim nadhicha jechuun dhiira waa lama qabdu odoo dhiira ta'e gadi baya odoo dhiira ta'e Oromiyaa keessa deema achitti taa'ee nurratti barreessaa du'a nama kennaa irratti ilmi harree irraa dhalate odoo nama irraa dhalate namaa quuqama har'a hangaasaan akka Oromoon ta'in akka saba Oromooti akka Oromoon ta'in hangaasaan du'a Kabiir Huseen irratti argaa Oromoo
do kabiru sen do ilman oromo ilman hararge nanno Somaalee irraa buqqaatu odoo isaaniif gubatu qabritti gale namni kun har'a sun garaa isa nyaatu dideeti achi keessa arge achi keessa nu bocaquu dhufe achi keessa nu bocaquu dhufe achi keessa waa mara dubbatu dhufe achi keessa achirratti eenyuun arrabsaa ture barreeffama Jawaariin arrabsaa ture achirratti afuuftuun eenyu Jawaari wali qabeenu arrabse ilmaan sikkoo mandoo hangaasaa yoo irmijjaa irratti hin fudhatin mootummaan kunillee mootummaan harreen isa nurratti bite kun namicha kana yoo achirraan baasiyyoon mootummaan naannoo Oromiyaa keessattuu iyyuu mootummaa naannoo Oromiyaati namicha kana yoo achirraa isan darbiyyoo miidiyaa kanarraan cufsiisin ummata Oromootitti namni itti bite mootummaa naannoo Oromiyaati hin beeknu Abiyyi Ahmad duraan nurratti bituuf dura Oromoo irratti bituuf hangaasaa Ibraahim Diqaalticha fuudhee alaa galche har'a hangaasaan akkamitti odoo Oromoo ta'e hangaasaa Ibraahim Oromoo miti namni hangaasaa Ibraahim Oromoo jettaniin inni Oromoo miti hangaasaa Ibraahim ijoolleen Jimmaa kaleessa takkittiin isii du'a kabiiruu sen takkittiin isii wanni sheer godhuu diddeef maaliif waan hangaasaan achii dabarsu eeguuf sheer godhuu didde waan hangaasaan dubbatu waan Dr. Abiyyi dubbatu ilaaluufi sheer godhuu didde ijoolleen Jimmaa takkittiin isii ijoollee Jimmaa ta Oromummaa keessaa ubbaafte maqaa isiituun dhoofne mucaan tokko hin warwaataa ture Faransaay irra maaliif itti warwaatan ijoolleen Jimmaa kamaan ta'u isitti warwaatan maal abbaa isiitiif isiin sheer godhuu baatte namni keenya kanurraa shahiida nuun deebi'u wanni sheer nu godhuu dhabdan maaliif sheer godhuu dhabdan jedhanii ijoollee Jimmaa wanni kadhataniif illee hin jiru wanni isaa kabiraadhiisi Oromoo kutaa kudha tokko dhiisiti Oromoon sikkoo mandootuu hin gaayoo gadda kabiru seena mul'ifate hin gaa har'a hangaasaa Ibraahim ajjeesaati gumaa nuti isinirraa kafallaa ilmaan Oromoo ajjeesaa hangaasaa Ibraahim dhabama godha hangaasaan Ibraahim du'u malee biyyi nagaan ta'u hangaasaa Ibraahim dhabama godhan malee hangaasaan dhabama ta'u malee Oromoon akkanatti wanyaattu tun Oromoon Arsiitii fi Oromoon Jimmaa nagaan argattu yoo hangaasaan Ibraahim dhabaman ta'in ilmaan Oromoo hangaasaa Ibraahim dhabama godha rabbi dhabama isa haa godhu Jeneraal Kamaaliin dhiibdanii daangatti baaftanii Jeneraal Kamaal ilma sikkoo mandooti Jawaarii lammataa Jeneraal Kamaal maqaa ijoollee teennaa akka inni ati dhooftullee hin barbaannu ilma harree maqaa isaaniin dhayin maqaa Jeneraal Kamaaliitiif maqaa Jawaariillee akka dhooftu hin barbaannu nu Jawaariif Kamaaliin irratti abbaa feene wajjin hin tandaraaddarru abbaa feene haadha teenna obboleeyyan teenna wajjin hin tandaraaddarru waan jara lamaanii kanaas ilma goota nu qabnutu jara gootawwan kenna Jeneraal Waaqoo guutuu fa'arraa hafantu Jeneraal Jaarraa Abbaa Gadaa fa'a Jeneraal Nadhii Gammadaa fa'arraa warraa feetuyyuu Jeneraal Kamaalii fi Jawaar Muhammadi nama Jawaar Muhammadii fi Jeneraal Kamaalii nutti qoosu inuman barbaannu Jeneraal Kamaaliin jaalattee Kamaaliin Jawaariin nu jibbu edda ilma harree ijoollee teena maqaa lamaanuu akkaati maqaa dhooftuun barbaannu yaa ilma harree irraa uumame yaa ilma namarraan uumamin yaa ilma jinniin duudaan isa uumte jinniin ijaan qabne yaa isa uumte hangaasaa Ibraahim ilma jinniin ijaan qabne uumte ilma jinniin gurran qabne isa uumte ilma ijaan qabne ati ilma gurran qabne duudaa Oromoo miti hangaasaa Ibraahim hundee isaa qoradha diqaalaa hundee qoradha diqaalaan bakka inni nutti beenu hangaasaan hundeen isaa haa qoratamu diqaaltichi nurratti barrees warri isaa jettanii haqqee keessan asirratti haqqisaa jirtan ofitti gaddachaasa gara hudduu teessaniitiin gadi isin haa yaa'u ilmaan sharmuuxaa warra asirraa koomentii kennaa jirtanillee hangaasaa Ibraahim ajjeesaa hangaasaa Ibraahim abbaan fedhe ajjeesaa gumaa kaafadhaa gumaa nuti isinirraa kafala waan ilmaan teennaa ammoo nutu gassi garagalche waa'ee Jawaariin haadhateen wajjinuun tan daraaddaru nama biraa dhiisiti Kamaaliin haadhateen naaf abbaa kenna wajjinuun tan daraaddaru nama biraa dhiisi ilma sharmuuxaa hangaasaa Ibraahim ilma harree irraa uumame ilma jinniin ijaan qabne isa dhalchite qabsaayaa kutataa kabiru seen irratti qoosuu barbaade harreen ilmi harreedha harreen ijaan qabne ilmi jinniin ijaan qabne isa dhalchite ilmi shayxaanarraa uumame ilmi ji'a ramadaanaa isa biratti kabajaan qabne ilmi bultii namaa bittinsuuf deemu hangaasaan nama Jawaarii fi haadha warra isaa addaan baasuu barbaadu hangaasaa diqaalticha hangaasaa Ibraahim ilma haadharaa ilma gadi galoo ilma sareedhaa ilma bakka bahee hin beekne quluu mataa quluu Oromoon mataa quluu kanneen hin qabdu mataa qulquuluuwwan kunniin diqaalaadha diqaalatu Oromoo keessatti dhalate Oromoo Harargee keessatti diqaalaa kana itti hima hangaasaa Ibraahim dhabama godha
دبم ربي ساقول هنقاسان إبراهيم أكا دبم تو ربي بلتينا ما ديقوف جوارين انتلت تكبر بلتي بعد جوار دي رمضان كيس أكنا دلقة جوار أكنا دلقة مي معلومة بلتينا ما دي سيسوي سبر باتشيسي مالي واي بلتينا ما كيس سير إلمي هرّيرا إلمي هرّير قد قالوا إلمي هرّيرا هنقاسا إبراهيم سري جوارك كي قادت الأمين تاو جوار لا وفي دي بيتني أوروميا كيسة ديما هذا جوار الركو جوار الركجتة راي نسيه كقتم سلبتا ربي سيا سلبسو ربي سيا أبارو نميش ربي أبار نميش متى قلو نميش متى أجاك ربي أبار نميش جني دودا رات ربي أبار ربي سيا أبارو أبار ما ده هنغاسا ما لبي أبار تنيمتي هنغاسا أبار ربي سيا أبارو هنغاسا أبار ما ده namni abiyyiinu nama jibbisiise hangaasaadha falfalticha hangaasaa Ibraahim namni abiyyiin nama jibbisiise hangaasaa Ibraahim ilma harreen dhalchite ilma jinnii duudaa ayyan qabnerraa dhalate ati har'a ilma Oromoo gubatu qabritti galarratti kinurratti qoosuu dhufe kaleessa akkan dubbanne gaddan nutti dhagahame odoo inni qabrii keessan seenuun hangaasaan Ibraahim kabiirul seenin nutti qoosuu barbaade ilmaan sikkoo mandoo ilma harree kana furmaan isaa alaalamu ilma harree ilma gadi galoo kana ilma jinniin duudaan dhalchite kana ilma jinniin hin qabne dhalchite hangaasaa Ibraahim diqaalaa bakka baheen beey bakkuma inni baay'uun beekan Oromoon quluu kanan qabdu quluu mataa dhagaa kana Oromoon hin qabdu bakka inni nutti dhalateen beeynu quluudha kun kana quluu mataa dhagaa namicha mataa isaa keessa dhagaa malee umaan jirre namicha diiggaan eessa jirti jedhee ummata Oromoo tan akkanatti waliin dhayee raasuuf dhufe rabbi waliin isaa dha'u hangaasa abaara habiyyiin maal abaartan hangaasa abaara mana hangaasaadha rabbi saa abaaru abiyyina abba mootummaadha ummata bulcha hangaasaa gadi galoo gantuu haga fedhas ta'u abiyyiin bayee nama arrabsaan jiru namni alaa ol gal'aan jirre hangaasaa Ibraahim dhamama godha hangaasaa Ibraahim shookkolee du'aa itti godha masjida rabbii keessatti du'aa itti godha rabbi isaa dabarsu asirraa rabbiin isaa dabarsu waan dabarseen illee isa dabarsu namicha hama namicha bada namicha akkanaan argine garagalu Oromoo nyaachisa garagalu Oromoo ijoollee jimmaa namni akkanatti humna itti godhee baasee akkana nama arrabsitu ijoollee jimmaa ganama galgala sababa namicha kanaati namicha diqaalticha kanaati namicha walaamticha kanaati namicha mataa dhagaa namicha jinniin duudaan dhalchite namni dhalche ija qaba namni dhalche gurra qaba namicha kana jinnii ija hin qabne jinnii kaafiraattu isa dhalche rabbi isaa haa dhabamsiisu rabbi dhabama isaa haa godhu rabbi duniyaa tanarraa hangaasaa haa oofu wallahi garaan nu gubate namni du'a namaatitti ilma namaa qabsaayaa ilma Oromoo tokko irratti qoosuu hin jira namni achirratti nama arrabsuu hin jira barreeffamaan gallakkisu hin jira kaleessa dhufa sila wallahi kalee akka garaan keera kaleessa hin booye kabiru seenin nutu beeka eessatti beeka sila kolkoleen eessatti beeka sila kolkoleen nafxanyaa hudduu haadhi qabiyyiin jala deemee nafxanyaa biyyitti galte jala hudduu haadhi qoolii gaddeemee hangaasaa Ibraahim ilmi haadharaaw ilmi sharmuuxaa maal irraa dhalate sharmuuxa irraa dhalate hangaasaan namarraa dhalanne hangaasaan namni Oromoo jettan hangaasaan isinuu Oromoodhaa miti hangaasaan Oromoo miti hundeen isaa qoratamuu qabaata waraabessa mataa dhagaa waraabessa ganamaa galgala ilma Oromootitti roorrisu diqaalaa ganamaa galgala ilma Oromootitti roorrisu hangaasaan dhabamuu qabaata hangaasaa isa dhabamsiisuu qabaatan rabbi isaa dhabamsiisu du'aa illee itti kadhadha namichi kun nama Oromoo kutaa 11 waliin dha'uu hedu hangaasaan dhabamu malee biyyi nagaatti hin baatu wallaahi hangaasaa yoo asirra hangaasaa jennee odoo maqaa dha'uunee maqaa isaa guddisuu baanne maqaa biraa itti moggaasanii odoo maqaa biraatiin isa dhagaanii isaa hoyi hangaasaa Ibraahim jechuun sheeyxaana guddaa ji'a ramadaanaa illee akkanatti odoon hidhamin rabbi jalaa gurin hulluuqee dhokatee hafe hangaasaa jechuun diiggamaadha hangaasaa jechuun falfalaadha hangaasaan budaa qaba hangaasaa namni akka hangaasaa miqanyaa hinaaftu waanyoo bichaan guutame hangaasaa malee hin jiru hangaasaan abiyyii fi miti akkanatti kan oolu abiyyi yookaan abiyyiif jedhee nama irraan dhooggu hangaasaa takka garaa ufiitiif takka yoo Oromiyaan bilisoomte Dr. Abiyyiin silxaana sanirraa bu'e hangaasaan dhabama na godhaniif rabbi dhabama isaa godhe hangaasaan akkanattu dhabamuun isaa dhabamu ilma saree kana dhabamuun isaa dhabamuma hangaasaan rabbi isaa dhabamsiisu hangaasaa ajjeesa
hangaasan nama badaadha, hangaasan summiidha, hangaasan nama ilmaan Oromoo ijoollee dhiiga ilmaan Oromoo irratti qoosu, hangaasaa morma isaa muraati. Oromiyaa Finfinnee handhuura Oromoo keessatti mataa isaa fannisaa goggoysa hangaasaa achitti ilaalla. Hangaasaa mormi isaa muramu malee Oromiyaan nagaatti hin baatu. Hangaasaan diigamaadha. Hangaasaan rabbi isaa haa diigu. Namni akka hangaasaa badan falfalaan waan yoollee qabullee hin jiru. Rabbiin isaa haa darbu achirraa wallaahi. Miidiyaa itti bananii miidiyaa sanarraa nama gadi arrabsaa oola yoo miidiyaan hin jiraatin feesbuukaan dhufee nama arrabsa yoo miidiyaan jiru miidiyaa irratti nama arrabsa. Jaarsi dullachi tokkollee ka jimma kolkolee kololee abbabaa garasuu jedhaniin achirratti isa wajji waan inni dubbate dhiyoo kana dhaga'ee jira. Saree wanta ni saree gadi galee warra garaaf duttu. Gorra garaaf duddeetiin bilxiginnatti dhaaba nafxanyaatitti qixxoofte. Warri immoo tokko hin jirtan immoo warri bilxiginnaan dhaaba Oromooti jetta. Bilxiginnaan dhaaba Oromooti miti. Afaan keessan hin biinxamina asirratti. Bilxiginnaan dhaaba nafxanyaa dhaaba Amaaraatiin bilxiginnaan. Badhaadhina hangaasaa moggaaseef Dr. Abiyyitu badhaadhina jedheeni. Badhaadhina hangaasaa barka moggaaseef. Badhaadhina paartii badhaadhina. Maalirraa badhaadhamte? Fidaa paartii badhaadhina kuni paartiin bakka meeqaa walitti dhangala'ee walitti jigee jedhe eessatti paartii badhaadhinaa ta'uu danda'a. Paartii bilxiginnaa, paartii Biraanuu Naggaa, paartii nafxanyaatiin paartii badhaadhinaa jedha asirratti bahee asirraa hobobsaa oola. Tumaalessi oolaa ajaawaan supheen ajaawaan mataan isaatillee aja. Dhukkuba guddaa namni akka hangaasaa badaan hin jiru wallaahi. Hangaasaa dhukkubaa fi sharrii fi waanyoo fi hinaaffatuyyuu mataa isa moleesse. Hangaasaa nam wanni mataa isaa moleesse wanni mataa isaa quluu godhee qululluu isa godhee lafa kaa'e. Hangaasaa nama nyaara hin qabne. Hangaasaan jinniirraa uumame aslan. Namni nyaara hin qabne maaliin? Dhiirri areeda hin qabne maaliin? Hangaasaa jechuun waan takka hangaasaan namarraan uumamne jinnii ija hin qabneef jinnii gurra duudaarraa uumame. Diqaaltichi haati isaa sun waan namarraa uumame seeti hangaasaa. Hangaasaan diqaaltichi jinniirraa uumame. Namni odoo ta'e namarraa yeroo tokko gadi bu'a. Kuni jinnii guddaa jinnii keessallee jinnii kaafiraa jinnii kafiraa irraa uumame hangaasaan. Maal inni kun sheexaan akkanaan argina nu argineen dhageenya nama bineensa nama maaxaru garana deeme wannummaan inni lakkafne hin jiru. Wanti inni lakkafne Jeneraal Kamaal Galchuu jaalattee maashaallah Jawaariin nu jibbitee Jawaariin maqaa itti nu moggaaftee sa'a ganama haaji buta akka eegeen tuni quuncaatutti haaji butaa jedha lafaan dhayaa oolee. Hangaasaa Ibraahim rabbii keessanii jedha gumaa isinirraa kafallaa ajjeesa hangaasaan Ibraahim haa du'u. Hangaasaan Ibraahim duunaan Oromoon jimmaatiif Oromoon arsiillee walitti araaramte akkasi quba qabaadha. Du'a hangaasaa malee Oromoon jimmaatiif Oromoon arsii walitti araaramtu. Du'a hangaasaan duunaan biyyi nagaatti bahe. Hangaasaa ajjeesa. Hangaasaa isa rabbi isaa ajjeesa. Rabbillee akkanatti isa ajjeesu. Hangaasaa namni haa ajjeesu malee. Rabbi isaa haa ajjeesu hangaasaa Ibraahim. Jaarsattiin takka illee hin jirti kolkoleen takka Shawaa keessatti dhalatte. Bantii Fufaata jedhamtu. Diqaalaa Wallaggaa fi Arsii keessatti dhalatteetu rakkoo nurraan gahaa jira Oromiyaa bittinsaa jira jedhe. Diqaalaan Arsii keessatti dhalate eenyu Bantii Fufaa? Hofoffee. Bantii Fufaa aslan hofoffeedha. Argaan isaatillee hofoffee haasofni isaatillee hofoffee. Hofoffee bitamaa takka nafxanyaa jala fiigu. Aktivistoota nafxanyaa jala fiigu. Aktivistii nafxanyaa sheer godhu. Aktivistii nafxanyaa wajjin intarvii walii godhan. Bantii Fufaa jechuun hofoffee gadaantu kolkole hin beeknaa bar. Warri Bantii Fufaa nu keessa ciisanii bar. Hofoffee kolkolee irraa gadiitii Bantii Fufaa jechuun. Hofoffee iccitii qabattee hin dandeenye. Jaarsa afuuftu, jaarsa hiyyeetti, jaballaasan. Diqaalaan ati jettuun Jawaariif Kamaalii diqaalaan sii. Bantii Fufaa biraanillee naagaa. Diqaalaan sii malee Jawaariif Kamaalii miti namni ati diqaalaa jettuun. Nu Jawaariif Kamaaliin nu jalaa tuquurra Oromoo Arsii miliyoona 17 yookaan miliyoona 20 dhufu wayya. Maaliif jennaan gootota kennatu jara. Goonni nu qabnu gootota kennarraa abboota kennarraa hafe jara lamaaninuuf. Kawaa takkan sodaan, kawaa takka waan Oromiyaa irratti hin tandaraaddarre. Jeneraal Kamaal Galchuullee akkuma bishaan galaana dhufaa jiru suuta yaa'u.
jar naman tan daradarne qabna ka eenyutu guddise leenjisoo dhiigaa jeneraal Waaqoo guutuu Haaji Adam Saadootii fi Koloneel Huseen Buleettu guddisa jaraatiin sodaatani Arsiin goota warri Arsiini goota miti jettan qilee buutani Arsiin goota ganamarraa haga galgala Arsii jechuun ila goota Arsiin goota irraa akiraati goota seenaan isaanii dhibbaan barraa'ee lafa taa'u Arsii jechuun bantii fufaa akkasitti quba qabaadhu kolkoltitti ilmaan sikkoomandoo jedhaa Jawaariif Kamaaliif diqaala jedhaa inuma hin danda'amu maal goota kolkoltitti bantii fufaa Mustafaa Jaarraa korkoraatitti bilookna goote Mustafaa Jaarraa silaa likkii isatti maa Mustafaa Jaarraa eenyu jalattuun argannu Mustafaan Jaarraa bilookna godhe ofirra bantii fufaa afaan keenurraa qabadhu jaarsa kabajaan qabne jaarsichi kun jaarsi dhuufuu ufiituu qabatee hin dandeenye asirraa bahee yoo namaan diqaalaa jedhu inni maali inni jaarsi guddaa naganaga'u jaarsi sar'e jaarsi gaddeemaan rabbi gadiin isa haa deemu gaddeemtuu bantii fufaa jaarsa dullacha gaddeemaa kabajaa godhadhu nama tokkoon Jawaariif Kamaaliin diqaalaa jettee sikkoomando jettee ati maqaa dhooftu tokkollee hin jiru Jawaariif Kamaali sikkoomando akkasi quba qabaadhu jaarsattii jaarsattii ija waraananii ija keessatti buruisan akkasi quba qabaadhu Jawaarii fi Kamaaliin keessaa baasaa nama biraa nutti dhaadaa goonni ebalu goonni Mustafaa Jaarraati goonni Jaarraa abbaa nagaallee Mustafaa Jaarraallee arsiisane sikkoomandoosan kaati jaalattee nutti dhaaddooyitu hin jiru jaalabbaa nagaallee arsi waan gootu tokkollee hin qabdu akka leencoo baatiillee arsi amiin jundiillee arsi wanti ati jara lakkooftee jeneraal Kamaalii fi Jawaar Muhammadiin diqaalaa jettuun hin jirtu diqaalaan sihi diqaalaa miti jarris diqaalaan sihi situ beekaa diqaalomsuu isaa situ diqaalaan sihi baalagee jaarsa saree jaarsa harre situ kabajaa ofitti hin godhini kabajaa sitti godhuu dinna kabajaa odoo ati ofitti ka gootu ta'e kabajaa sitti goona ilma harreedhaatillee gaddeemtuu jaarsaa gadi galoo bantii fufaa gadi galoo kolkolee afaan bantu asirra bantii fufaa immoo kijibdi afuuftuudha garana garagalti naggaadeedha bantii fufaa isin argine ani isa jala deemee laala amaara wajjiin walitti dhannoo qabdi bantii fufaa afuuftuudha hin jaalattu abiyyiin illee hin kijibdi amaara jala deemte amaaraaf akkana ta'a ilmaan nafxanyaa aktiivistootaaf nafxanyaa jala deemte an jala deemee laala marasiitu ijoolleen jimmaallee eenyu namni isaan sheer godhan namni uf jalaan isaan deeman eenyu nafxanyaa kotte duudaawwan mataa dhagaa kanneen uf jalaan deemte ijoolleen jimmata sirraa iyyitu tunnin illee bantii fufaa akkasi quba qabaadhu ijoollee teenna Jawaarii fi Kamaaliin diqaaltota jetteeni yeroo ati arsii biroo faarsitu tokko hin jirtu yeroo ati ilmaan sikkoo mandoo faarsitu hin jirtu ilmaan sikkoo gootota isaanii haftee abboota kennaattu isaan yaa bantii fufaa yaa korkoraatitti jaballaa akkana sama alaalaa ati dubbattu ijaanuun argitu waan siin jedhanuun dubbiftu laaltee ballitti afaan keenurraa qabadhu nu abbaa fedhe wajjin hin tandaraaddaru Jawaariif Kamaaliif abbaa fedhetu qilee seena malee abbaa fedhetu mataan dhaabata malee hin jiru Jawaarii fi Kamaalii wajjin nama wajjin tandaraaddaruu hin dandeenyu nama abbaa fedhe yoo ta'e waan Kamaaliitiif waan Jawaarii nam tokko nurratti dubbatuu hin danda'u abbaa fedhe haati kenna yookaan obboleeyyan kenna yookaan abbootiin kenna yoodha waan jaraa ka jettu taate wajjin hin tandaraaddaru akkasi quba qabaadhu ballitti Shawaa keessatti dhalatte xangaarraa ijateetu addaan qabattee waa laalteen dhageettu anatu dhaabe paartii biltsiginnaa anatu irraa abbaa paartii eessa abbaa irraa taate paartii biltsiginnaa paartii badhaadhinaa jettanii moggaaftan hangaasaa wajjin ay ilmaan arsee immoo nutti hin jajin ilmaan arsee kaan hin diqaala jedhaa abbaa nagaatii fi Mustafaa Jaarraatiif leencoo baatiitiif afin junnifallee nutti hin jajin bantii fufaa diqaaltitti jaballaa ija teessan ballaa teessaniin hin guuttattu eessatti kaawwan addaan baaftee diqaala jedhaanii kaawwaniin goota jechuu dandeetta marti isaanuu warra arseeti arseen keessatti warra dhalate leencoo baatiillee amiin jundiillee Mustafaa Jaarraallee tokko isaaniitiin jara diqaalomsitee jara faarsuu hin dandeettu
warra maqaa ammasii dhadhee kana ati diqaalaa sii mataan kee diqaalatu jaarsi guddaan qabrii diigee ba'e kun himee qabrii keessaa diigee ol ba'e kun maal godha sooshaal miidiyaa kanarra maal godha jaarsummaan guddaan kun mee sooshaal miidiyaa kanarra asirra taa'ee Jawaar diqaala Kamaal diqaala jedhaa ka oolu maal godha qabrii afaanitti diqaaloma ijoollee ka diqaalomsaa oolu qabrii keessatti galeen taa'uyyuu qabrii keessatti odoo galchane kun qabrii keessatti garuu qabrii diigee ba'e nama qabrii diigee ba'e malee kun nama akkanatti gubbaa kanarra jiraatee miti eenyuun diqaalomsuu barbaadda tokkoo namaa diqaalomsuu barbaaddu ilma harreedhaa bantii fufaa kabajaa godhadhu nurraa gadi bu'e keessattuu ijoollee teenna kaan diqaalaa godhaani kaan faarsuu hin dandeettu hin faarsin tokko isaanii hin faarsin Mustafaa Jaarraa karkaasitti isin jala deemtusan illee faarsin arsii gantuu taate malee leencoo baatiillee Mustafaa Jaarraallee amiinillee bahinjindiillee arsii gantuu ta'e malee arsiidha hin faarsin nama kenna nutti kanaas yoo wal faarfannellee nu arsiin bal'aadha hin faarsin nutti ijoollee ta'e jara kenna maqaa isaaniillee hin abbaa nagaa wala amiinjundi wala leencoo baatii wala Mustafaa Jaarraa nutti maqaa nutti dhayin jaraba kanneen maraayyuu maaliif yoo faarfannellee nu hin geenna kalaas badaas ta'u nama kennu makalaas arsiin waa faarfattu sikkoo mandoo badaallee ta'u nutu hidhata gaariillee ta'u nutu gaarii kennallee ofitti qabata wanti sigaa hin jiru bantii fufaa korkoraatitti kolkolee jala qaawwa kolkolee hudduu galabaa ekira taakka teetii tana wallaahi taakka teetii tana suuta jedhaniiti silaa odoo nama dhiyoo jiraatte morma shikiksirraa godhani hafuura sitti hin baafadhu taakka teetii aniin dubartiitu anillee intala sikkoo mandoo irraa takka yaa harree yaa akka jaarsa galgala qabriitiin akka harree alalee asirraa iyyaa oolu sooshaal miidiyaa kanarratti ba'e yaa kadhattu yaa lammaanyi bantii fufaa yaa lammaanyitti ofiiyyuu lammaanyiidha ofiiyyuu seeraan qabdu seeraan dhalateetta ofiiyyuu kadhattuu mootummaa Ameerikaa sitti darbe kadhattee jiraatta kan saree balbala keessatti waa itti darban lammaanyiin gadi baatee yoo nama diqaalomsitu maal jedhan Jawaar silxaanaaf abiyyiin akkas godha Jawaar kijibdoota abiyyiin Jawaariin diraamaa dalage gaafa isarratti yaaliin ajjeechaa godhame san jedhan yaalii ajjeechaa sanirratti Jawaariin silaa diraamaa dalage abiyyiin gabbayee maa baasuu dhabe dhugaa san addaan maa baasuu dhabe yaa kolkolee wan qajeelaa dhugaa irratti hirmaadhaa dhugaan dabsinaati yaa kolkolee biltsiginnaa dhugaan dabsinaa galgala qabriitiin bantii fufaati dhugaan dabsin hangaasaa Ibraahim kolkoltichaatillee dhugaan dabsin rabbiin irraa si gaafata hangaasaa Ibraahim akkanatti si haftin se'in akkuma nama biratti jibbamte kanatti rabbi biratti illee jibbamte qabrii keessatti akkuma namni si ajeeffate kana ajoofta ajaawaa maqaa musliimaa qabattee deemta ofii ajaawaadha diraamaa dalageetiniin Jawaariin diraamaa dalagee mootummaa maqaa balleessa jettee intalli shaaqaan afaan lagaa takka bilillee intala abbaa Jifaar ofiin jettu takka ilkaan shiboon hidhattee akka hin dulloomnetti jettu takka diraamaa dalage jettee asirraa kalee bookkisaa oolte diraamaa isaan ijoolleen jimmaa ofiin jedhu kun ummanni jimmaa ofiin jedhu kuni aadaan isaanii maali inni jedhee bar aadaa maalii qaban isaan ka waan tokko warri rakkoon irra ga'ee abbichi rakkoon miidhaan isarra ga'ee dubbataan jiru Jawaar Mohammad dubbataan jiruuti intala abbaa Jifaar san maaltu ol baasee akkanatti si haqqisiisa gaafa mara diraamaa jettee maaliif haqqifti maal rakkatte intaloon sun sila intalli sun nadhee yoo dhirsan qabaatin nama gadi qabu waan qabaatin yoo dhirsan qabaatin nadheen manatti ol hin deebitu dhirsan qabdu nama fuudhuun qabdu asumarraa lallabdeetumaan asumarraa mikiyaaje dibattee libbistee kiidhii dibattee rooca afaan dibattee asumarraa iyyaa oolti shaaqa afaanii nutti bantee wannummaan waan hoggaa iyyuu ga'e mee dubbiin kun hoggaa ga'e Jawaariin miidhamee cadhise isaan gowwa doofaadha bar doofummaan isaanii yoo namni isaanii du'u addaan hin kutan hoggaa afur iyyaa oolan yoo namni isaanii miidhaa nama tokkorraan ga'u addaan hin kutan hoggaa afur iyyaa oolan hoggaa tokko iyyaa jiraatan dubbii Jawaar gataa jiru dubbii Jawaar hin dubbanne wannummaan akka namicha loon awlijaanaa nyaatee asirraa bilxiginnaan nadhiin bilxiginnaan warri dhiira ofiin jedhullee asirraa dubbii kana qofforaa oola abbaan rakkoon irra ga'eef abbaan miidhaan irra ga'e garuu dubbataan jiru
namni dubbataa jiru eenyu nadheen bilxiginnaa dulloota asirraa afaan shaaqaa afaan bantee afaan ilkaan hidhattee ilkaan shiboon hadiidaan hidhattee asirra yaatee ilkaan nutti mul'isaa oolti bililleen tan abbaa jifaar namittiin hin galle sun ala hin galtu bar namittiin sun ala hin galtu dhirsi fuudhu hin jiru namni siita qoxaaxaru hin jiru akkanuma akkuma harra yaaluma keessa deemaa oolti asumarraa iyyaa oolti wanni bilxiginnaa ofiin jettutu warruma iyyaati warra maraattuu natti fakkaate jarri kun maraatuun oolan hin maraatan ta'uun ool galaa hin ga'e galaala jawaarin rakkoo nagasga'u irra ga'ee dubbataan jiru namnu isarraa dubbataan jiru warri isarraa dubbatu oromoon biraatu dubbataan jiru irraanfatee gate wannummaan isin rakkisee akkanatti dubbii abbichi miidhaan irra ga'e irraanfate irra deebitanii akkanatti akka banamtanii akka jalaan eegee teessan bantanii akka makiinaan isin seenu iyyitaniifi maan rakkattan kamiidhame jawaar dubbataan jiru waan san wannummaan nadhittiin abbaa jifaar sun akkanatti banamaa ooltuuf gubbaa kanarra maaluma isii rakkise rakkoon isiin qabdu maali namicha keessantu tandala qoqonforamaa jirtanii bar dubbii jawaar irraanfate wanni kaaftanii qonfortanii madaa jawaar irraanfate wanni qoqonfortaniif dubbii santu dhuga silaa hin dubbattanii odoo dubbiin sun soba taate hin dubbattan silaa hin cuqqaalamtan miidhaan jawaar irra ta'e ga'e sun waan dhugaa ta'eef rabbiin waan hoggaa tokko muuluu isin qonforsiisaa jira akkanatti tuttuqamtee nadhittiin intala abbaa jifaar jedhaniin sun asirra kaleessallee kanuma haasa'aa oolte akkuma du'a muhammadeen nuti mucaa wanni South Africa du'e san kaleessallee kanuma qonforaa oolte maal abbaa isii akka barbaaddoon hin beeku jaartiin sun asirra jaartiin galle jaartii kabajaa hin qabne hin galtu isii ga'e kalaas wannummaan isii irraa dubbii abbaan miidhaan irra ga'e gate wannummaan isiin asirra haara'umsite asaaddasteetumaan haarawa gootee yeroo mara kaaftee asirraa isiin haasa'aa kanuma ooltuuf maal barbaaddin taloon sunillee isinitti hin fakkaatin dhugaan sunillee hin baati dhugaan sunillee gaafa hangaasaa fi bililleen intalli abbaa jifaar qalabatee walitti godhatan wanni jawaar irra ga'e sunillee ol ba'uun hin ooltu akkasi quba qabaadhu shaaqittiin intala abbaa jifaar shaaqaa afaan lagaa ka funyaa yoo asii ol laalan furriin huruu keessaa mul'atu asirra afaan banaa oola fokkataan sun dhalaan fokkataan odoo asumarra as ba'uu baatee fuula hiikkatee ofirraa gadi hiikkatee akkasi isin hin jedha hangaasaa Ibraahim hin cadhisina keessattuu ilmaan sikkoo mandoo hin cadhisina hangaasaa Ibraahim jechuun nama badaadha nama yoo arrabsanillee silaa nama tokko zari qabaatee zari gorsa nama tokko gosatu qabaatee gosti gorsiti waatu namarraa dhaaba namtichoon gosan qabu namtichoon akkuma isin hin jedhe jinnii irraa dhalate namichi jinnii duudaa irraa dhalate haati sun waan namaa dhalte seetee jinnii irraa dhalte namicha kana jinnii janqabni irraa dhalte hangaasaa Ibraahim waan hangaasaan Ibraahim keessattuu kaleessa du'a kabiiruu seenirratti dawaa godhatee barreessaa oole san ilmaan sikkoo mandoo gurra keessan banadhaati caqasaa oromoo hundumaa caqasu keessattuu ilmaan sikkoo mandoo caqasa hangaasaan Ibraahim arsii akka jiruun walitti qabee arrabsaa jira akka jiruun akka wallaggaan arrabsa sanitti arsitti jijjiirate amma hangaasaa jimma bitattee jennaan birrii shaniin jimma bitattee jennaan hangaasaa Ibraahim wallaggarraa arsitti jijjiirate ilmaan sikkoo mandoo gurra keessan banadhaa ija keessan illee rafina hangaasaa Ibraahim akka afaan ofirraa qabu hangaasaan Ibraahim afaan qabatuu barbaada afaan qabsiisuu barbaada hangaasaa Ibraahim gosa guutuu walitti qabee arrabsaa jira hin argitan garuu waan hangaasaan dubbatina waan hangaasaa maaliif waan isaan dubbanne hangaasa maas seetan dikee kana waan isaa cinamatti qabaa dhiisaa jiran maaliif dhiisan maaliif ofitti dhiisan sussoyne gulufa fida waan hangaasaa Ibraahim kan wanni ofitti dhiisaniif hin jiru hangaasaa Ibraahim ofirraa dhooguu qabaatan ijoolleen sikkoo mandoo sooma waa'ee soomaallee hin haasa'inaa wanna soomaallee as keessatti soomni kalaaseen hin jiru soomna guyyaa biraallee rakkoon qabu yoo ka soomni illee hin badee ka jedhamu ta'e guyyaa biraatuun soomanna sooma kenna waajibatti soomannanu sunnatti miti waan dubbanneef namicha kana ija banadhaati ilaala gurra keessan guurii gurraa ifadha yaala hangaasaa Ibraahim jawaarin bichaa arrabsaan jiru
sikkoo manda guutuu wali qabee arrabsaa jira ilmi harreedha. Hangaasaa Ibraahim afaan ofirraa qaba warri biyyaallee ijoolleen biyyaallee hin cadhisinaati. Hangaasaa Ibraahim afaan isaa qabatamuu qabaata. Hangaasaan afaan qabamuu qabaata. Mootummaa irratti dhiibbaa godhamee Hangaasaan Ibraahim mootummaan namicha kana achirraa ari'uu qabaata. Yoo mootummaan ka jiraatu ta'e mootummaa keessattuu mootummaa naannoo Oromiyaa Shimallis Abdiisaa waan kana inni irratti xiinxallee namticha kana fala tokko itti godhuudha. Namicha kana namichi kun kutaa hagana ga'u addatti baasee galgala ganama arrabsaa jiru namicha kana nurraa qabuu qabaata mootummaa naannoo Oromiyaa. Kaan mootummaa hambaa maal irraa goonaa miti mootummaa kennaa miti sun. Mootummaa Itoophiyaa nu ajaa irraa hin qabnu. Mootummaa naannoo Oromiyaa namicha kana furmaata itti godhuu qabaata. Namicha diqaalaa mataa quduu kana. Namicha maqaa keessan isin balleessaa jiru. Namicha Oromoo guutuu isin jibbisiisaa jiru. Namni Oromoo guutuu mootummaa naannoo Oromiyaa illee namni Oromoo guutuu jibbisiisaa jiru Hangaasaa Ibraahim. Hangaasaa Ibraahim mootummaa naannoo Oromiyaa fala itti godhuu barbaada. Miidiyaa bananii mallaqa itti kennanii